Amma guyyaa lammataa kun dhufti, waan naan jette, ati homaa koofiyaan uffannee naan jetti duuba. Ee miskiina, wallahi akkasitti. Dubbiin si galtee duuba ammaan tana guyyaa kaan gartee duuba ani abbaa keetirra gartee abbaa kiyyarra beeytaa hin jetti duuba. Abbaan kiyya bir sheeka guddaadha naan jette duuba. Duuba maayyii irratti waliin jechuu barbaade. Arra imaanni guyyaa sanii arraan tana wajji takka takkaa miti duuba. Tanaaf arra asitti deebine duuba, inshallah. Nujaddid iimaanana bi'iznillah. Allahu Akbar. Imaana gartee bara 1998 san, 19,000 san arra nujaddid bi'iznillah. Allahu Akbar. Isinillee wanni isinin dhufneef waliin wal qabannee waliin deemna, qophiidha. Yoo isin hundinuu qophii taatan nu wajji deemuudhaaf, waraana gartee duuba akkuma nama dirree waraanaa wayita gartee duuba waraanni gartee dabalamu numa isinii kana barbaanna duuba, imaana jabeeffannee waliin ni duulla. Yaa Rabbii keenya, nu qeebali. Amiin. Yaa Rabbii keenya, warra shamarran gartee arra hijaaba uffate kan meeqaa kamtu hijaaba lafa kaa'e, imaanni arra gartee te hijaaba asin qabdu, illaa man rahima Allah, achi deemtee ta lafa keessa takka lamaa miti. Hijaaba kana warra gartee biyya alaatiin eegasu Rabbi sinaa godha, amiin jaa. Shabaaba kana gartee diin jaalatu warra biyya alaa geessu Rabbi sinaa godhu. Isinitti hin dheereysu, obboleeyyan kiyya, gabaabumatti gartee duuba ulamaa'ii Naayiroobii tarraa baranne warra as keessa jiru jira. Akka Shee Mammawaadoo, Shee Alii Jimmaa, Shee Abdurrahmaan, dhiifama immoo gaa namni gartee Shee Abdulaziz, namoota irraa baradhe qofaan maqaa dhawaa. Maaliif gartee namni sheekotiin hedduu reefu ta'a. Walaakin akka tasaa ta'ee namaan irraa baradhee maqaa dhawee, hundi ulamaa'ii teenya Rabbi umrii isin haa dheeressu. Warra akhiraa dhaqee jira akka deemu sheeka keenya Shee Hassan rahimahullah, mee du'aa inaa godhaaf. Yaa Rabbii kiyya, jannata kanniif. Yaa Rabbii kiyya, jannata kanniif. Warra gartee Naayiroobii tana gartee duuba ilmii barsiiserraa tokko sheekni keenya duuba. Rabbiin gartee duuba rahmata nu haa godhuu fi wanni isinii dhaamnu amma gabaabumatti, yeroon yeroo dheertuu miti. Wanni isinii dhaamnu akka gaarii na dhageeffadhaa duuba. Waan Rabbiin biyya tanaa keessaa insha Allah itti si baasee qaamaa qalbii na dhageeffadhu duuba. Kaleessa wayitaan Masjid Yusuf keessa jummaa salaatu, yaa Rabbii kiyyaan jee duuba. Waggaa 20n duratti wanni niin si kadhadhuu ture. Wayin isinii maa dhageeffadha. An waggaa 7n as jiraadhe. Hawaalaan guyyaa tokko na yaamte duubaan. Hawaalaan guyyaa tokko qofa sanuu meeqa na erganii beektaa? $50. Maybe anaatu irra wayyaa nana fakkaatu. Nama takka hawaalaan yaamee jira jechuudha. Yaa Rabbii kiyya, gartee arra yaanni kiyya asii na baasee osoo hin ta'in, yaa Rabbii kiyya, akkamitti kaatimaan kiyya toltiidha duuba wanni na yaachisu ammaan tanaaf. Tanaaf yaa Rabbi, gartee nama as wajji salaatu hunda gartee ka gartee rakkatee cinqamee waan nyaatu waan dhugu gartee haadha abbaan gartee achi rakkataa jiran isaan kanaan jirurraa jijjiira jee meeqaatamtu yaadu jira. Yaa Rabbii kiyya, yaada isaan haa guutu. Rabbi yaada isin haa guutu. Aboo, yaada isin haa guutu. Rabbi yaada isin haa guutu. Dhaamsi gabaabaan maali? Wanni nuti arra as keessatti Rabbiin alhamdulillah kameeqa awwaalle gartee duuba bilaash as keessaa hin baane, Rabbiin nu gartee nu sattaree as keessaa baane. Kaleessa maaliin jee? Namni Naayiroobii irra dabre hundi ni sheena waan jee duuba. Maaliif sheena beektanii? Kabarate osoo itti dabaladhee jaa duuba. Ka ammoo gartee osoo waa takka hin qabsiifatin asirraa ba'e, way guyyaa tokko osoo majlisa taa'ee jaa duuba. Tanaaf insha Allah warra sheenu Rabbi nun godhini. Dhaamsi kiyya maali? Obboleetti akka gara dhageeffadhu, obboleessi kiyya akka gara dhageeffadhu. Anis yaada amma ati yaaddu kanaan waggaa 20 dura yaaduu ture. Walaakin akhi, arra wanni asirraa fudhadhee deemtu, yaa Rabbii kiyya, addunyaa tiyya, aakhiraa tiyya, amriin tiyya xiqqoo guddoon si harka jirti, isa harka jirti. Quba qaba, amriin tee Rabbi harka jirti, jiruun tee Rabbi harka jirti. Rabbii sii godha, Rabbii sii taasisa. Obboleessa kiyya, waninin sii dhaamu sodaa Rabbiiti duuba. Watazawwaduu fa inna khayra zaadi attaqwaa. Sodaa Rabbiitiin rakkoo keessaa baatu, obboleettiitii. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Rabbi sodaadhu wayta kophaa jirtu. Rabbi sodaadhu wayta namaa wajji jirtu. Rabbi sodaadhu wayta kophaa jirtu, obboleettii tiyya. Rabbi sodaadhu wayta namaa wajji jirtu. Wallaahi Rabbiin yaadaa fi rakkoo fi cinqaa fi yaada ati keessa jirtu keessaa Rabbi si baasa duuba. Rabbi sinaa baasu, aamin jaa. Rabbi rakkoo keessaa sinaa baasu, cinqii keessaa sinaa baasu. Dhamsi kiyya kan obboleeyyan kiyya gabaabumatti, insha Allah, Rabbii guddaa galanni haa ga'u ka guyyaa arraan tanaa bikka tana waliin nu qabe. Rabbiin gartee ikhlaasa Rabbi nu haa kennu. Yaa Rabbii keenya, dhukkubsataa keenya nu fayyisi. Yaa Rabbii, rakkataa keenya rakkoo nu baasi. Yaada isaa beeyta, cinqii isaa beeyta. Rabbi sinaa furu. Obboleeyyan kiyya, Rabbi sinaa gammachiisu. Rabbi warra Rabbi jaalata Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbi sadarkaa isaanii wal fuudhe Rabbi nu haa godhu. Amwaata keenya Rabbi rahmata nu haa godhu. Abbaa kiyyaan jalqabee warra jannatul firdaus Rabbi haa kennuuf. Warra gartee abbaan keessan addunyaa jiru Rabbi sinaa tursiisu. Warri aayyoon teessan akhiraa jirtu Rabbi jannata haa kennuuf. Warri gartee addunyaarra nu jirtu Rabbi nu haa tursiisu. Ijoollee keenya Rabbi nu haa tiisu. Duuba guyyaan masjid akkuma reefu gartee obboleessi keenya jee, konferensiin tun January irra qabamtee turte ni yaadattan. Ani gartee alhamdulillah faasuuf hin ta'u, fadlii Rabbiiti. Rabbiitu naa laaffisee nama tikeeta dura murate irraa duba guyyaa sana January 12 nin beeka guyyaa sana. Namuu dubaa hin taane hafnaan ana bada hin hafu jeetin, wallahi kophaa kiyyaan konferensii godhe. Allahu akbar! Allahu Akbar. Rabbi ikhlaasa naa haa godhu duuba. Rabbi narraa haa qeebalu. Duuba konferansii sanarratti anaa torbaan lammaffaa Ohaayottiin fundraisingii fagguun dhaqu mucaan tokko na dhufee, warreen bar Masjid Yusuf keessatti si dura taa'u ture ana faadhaa jee duuba. Tanaaf Rabbiin gartee insha Allah aboo dura Makkaa Madiina wal nu haa fidu, amiin jaa. Yaa Rabbi, Makkaa Madiina wal nu fidu. Guddoo qabanna, xiqqoo miti. Dura guddoo qabanne hunda ni arganna duuba. Yaa Rabbi, hajjii fi umra walin nu haa fidu. Eegasi Awuroopa walin nu haa fidu. Eessatti Ameerika walin nu haa fidu. Maalirra walin nu haa fidu. Diin Rabbi irratti, nasrii diin kanarratti, kalimaa gartee tawhiidaa ol quumu irratti, masjida Rabbii ijaaruu irratti. Insha Allah gabaabumatti wannin takka dhaamuu barbaade. Wanni nuti Rabbiin guddaan nuu laaffisee Naayiroobii tanarraa eega baanee dalagama keessa hawaasni keenya North America keessatti masjida 22 jaare duuba. Allahu Akbar! Kanaan badhaasa nan irraanfanne bagumaan katamadhe duuba. Maqaa isaanii wajjin qaba duuba. Masjida 22 maqaa isaanii wajjin harkaa qaba duuba. Allahu Akbar! Warra masjida Rabbi yaa Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ustaad Fuad Ibrahim Hamza daqiiqaa 10n kannee fi afuriin irra buusaa godheef inshallah. Barakallahu fiikum. Ittuma aansuudhaan ga'a sagantaan isin ijoo har'aan tanaa keessummaa kabajaa Dr. Sheekh Muhammad Hamiddiin, itti aanaa muftii Itiyoophiyaa. Isin galee dubbiin tun itti aanaa muftii Itiyoophiyaa Sheekh Muhammad Hamiddiin yeroo dheertu Afrikaa TV gubbatti afaan Amaaraatii fi afaan Oromootiin fatwaa uummata keenya hedduuf bu'aa buusaa ture. Qorannaa jabduu harkaan nu qaba. Gahee gartee culamaa'onni keenya qarnii Afrikaa tanarra qabanii Sheekh Muhammad Hamdiin waltajjii isaa tana qaamaa qalbiidhaan qaceellotti qalbiitti naa deebiftanii akka dhaggeeffattanii barbaada. Sheekha gama waltajjii falyatafaddal mashkuura wa ma'juura. Allahu Akbar! Yaa warra Naayiroobii, arra ni carroomtanii beekadhaa isin. Ulamaa'ota akkanaa kanaatu isin keessa jira. Sagantaa kanarraa warra milkaa'e Rabbi isin haa taasisu. Warri dubartootitti sagalee namni tokko sagaltee akkan dhageenye inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan Islaamaa, baga Rabbi bifa kanaa waliin nu gahe. Keenyaa dhufuun anaa jalqaba, garuu immoo oduu keessan sirriitti qaba. Waggaa 30 dura Sheekh Alii Jimmaa aniif isaan gara Suudaan baqanna. Gondoritti wal geenye. Sanirraa jalqabee waggaa 7 booda, waggaa 7 dura immoo Makkatti wal geenye. Qaamaa waliin geenye malee da'waadhaan, qalbiidhaan, jaalalaa wal bira jirra. Biyya baqaa South Africa illee jiraadhe, Awurooppaa illee jiraadhe, warra Keeniyaadhaa dhufu argachetti. Ulamaa illeen, awaamni illeen gaalibiin isaanii warra asii dhufu. Awurooppaa fi Ameerikaa fi Awustiraaliyaa illee jaruma kana jira. Waan hojjechuutti jiran kun obboleessa keenya fakkeenya takka nuu kenne. Bisa digdamii meeqa jedhe lama ijaaran, 22 qofaa miti, duniyaa kana irratti yoo ilaaltan immoo hedduutu ijaarame. Aqiidaa namaallee ijaaranii, akhlaaqa illee sirreessanii, qur'aana illee babal'isanii waan guddaa hojjetan. Bu'uurri biyya tanaa kanaafuu anillee sagalee koo isaanumatti dabaladheetan shukran likeeniyaa jedha. Allahu Allahu Akbar. Keenya waan ta'aniif of hin nu qabani. Nutillee gama isaaniiti. Ollaa qofaa miti, maatiillee firallee dha jarri kuni. Rabbi dalagaa isaanii irraa haa jaalatu. Khayritti haa daddabalu. Diin al-Islaam kanallee isaan haa waffaqu warra hin seennellee. Waajiba guddaa nurra kaa'an ammoo waan jara dubbatan dhageessan. Wallaahi nan bo'e yeroo sana jecha isaanii hoggaan dhagaa. Taqsiira qabna, irruu qabna. Khayriin hedduun otuma jiru wanni nu hafe immoo sanirra caala. Egaa nutillee abbootiin keenya, mashaayikh keenya, ijoolleen keenya biyya irra dhalatan, irratti dhalatan, keessan dhalatanii guddatan irraa wanni baqataniif waatu isaan dirqisiise. Biyya ofiitutti dhiphate yeroo san amma bal'atteetti abshira. فوالله ما ضاقت بلاد على امرئ ولكن أخلاق الرجال تضيق ده. لفت ربي يوم ما ولد بيته قلبي نما وقال بت والديبة والأريف والcunqursa malee Rabbiin dachi nama ilma namaatti hanqatu uumne. Egaa amma sagantaan koo kanaa miti, akka madkhaliin kana dubbachuu jira malee ga'een ulamaa keenyaa akka gaafa Afrikaatti kan jettu mata duree naa kennani. Akka gaafa Afrikaatti miti, akkuma caalamittuu ga'een ulamaa keenyaa guddaadha. Duba xiqqoo duubatti deebi'eetan seenaa waa xiqqoo ishaaraa isinii godha too ga'ee isaanii kana hin dubbatin dura. Islaamummaan otoo Madiinaa hin gahin dura biyya Itoophiyaa geesse. Qur'aanni illee achuma qara'ame. Rakkoo hedduu illee biyyuma sanatti uumamaa ture. Garuu waggaa 150 dura yoo duubatti deebine immoo biyya hadaaraan Islaamaa akka Sharqi Afriqiyaatti gad dhaabatte yoo barbaanne biyya kana. Keessattuu Sharqi Itoophiyaa kun, naannoo Harargee kun. Saniin dura mamlakaa Shawaa dhaabate. Mamlakaan Shawaa akka lakkoofsa hijiraatti bara 283tti dhaabate. في عهد السلف الصالح jechuudha. Otoo mamlakaan dhaabatin dura sosochii da'waa hedduu jiraaf gara mamlakaa jijjiirame malee mamlakaan halkan tokko kaatee mootummaa ta'uun hin jiru. Barakaa saxaabaan bahara ce'anii akkasuma dhufanii santu islaamummaa tan akka biyya keenya keessatti dagaagdu taasisee mamlakaan sun dhaabatte. Mamlakaan sun waggaa 400 turte. San boodallee mamaalika torban dhaabate zamana duraa: mamlakaa Baale, mamlakaa Sharka naannoma Arsii kana, mamlakaa Siirkaallee, Sharkaallee jedhanii, amma Siirkaa jedhama akka ummanni naannoo san quba dubbatutti. Kitaaba seenaa olaalle immoo shiin illee warra katabuu jira. Mamlakaa Raabiini, mamlakaa Ifaat, akka Araboonni barreessanitti immoo Awfaat jedhanii, ka magaalaa Jabartirraa bulchiisaa turan. Mamlakaa garaa garaa dhaabate. Araboonni torba lakkaa'anii cal jedhan malee torba qofaa miti. Akka qorannoo kootitti immoo waggaa 10 ol seenaa Islaama Itoophiyaa kanaan qorachuu jira. Yuunivarsiitii keessatti illee teesisii maastarsii fi PhD kan baratti barreesse. Kanaafuu mamlakaa Jimmaa maa daganne? Mamlakaa Maammadoos kan Walloo ture, mamlakaa Awsaa ka Afar. Kanaan alatti immoo jihaada yookaan immoo qabsoo islaamummaa tiisuuf ulamaan keenya geggeessaa ture. Ka Sheekh Talhaa Ja'far, ka Hasan Jamo, kan Jamaaladdiin Il'aanni, warra dirqiin kafartan malee jettee Nasaaraan Itoophiyaa itti duultee jennaan dirqiin immoo hin kafarruu jedhee falmee faallaa san dhaabatee ummata illee kakaasee islaamummaa asiin nuu gahe. Sanallee dagachuu hin qabu. Dhaloota ammaa kanarraa nama seenaa san qoratu, nama ummata afaan garaa garaatiin dhiyeessu nu barbaachisa. Namni kaleessa ofii hin beeyne borullee hin qabu, har'allee jireenyi isaa dadhabaa. Majdi kaleessa jiru, guddina kaleessa jiru san yoo quba qabaanne fuulduratti illee hamilee qabaanne. سنعيدها سيرتها الأولى jechuu dandeenya jecha. Hin taamoota maaltu dha'u yoo of beeyne, yoo akka ta'uudha malle taane wanni hin taamne hin jiru. Ulamaa'iin keenya ilmiin mee biyyuma Itoophiyaa jedhan kanatti, Itoophiyaa jedhee waan dubbachuu jiruuf gara ollaa otoo hin dubbatin dura nuti mee akkam turre jechuu kana xiqquma sagantaa yeroo dheeraa barbaada. Ilmiin akkamitti dhufte, yoom jalqabdee? Seenaa ulamaa waggaa duubatti deebinu waggaa 708 dura ulamaa gurguddaa qaba. Kun waan qabatamaan kitaaba seenaa keessatti barraa'ee jiru, Araboonni quba qaban. Waliin qabneetuma dhiyeessu malee haarawanni goone hin jiru. Mamlakaa torban kana keessaa jahan madhaba Hanafii hordofan turan. Amma naannoo mamaalika kanaa madhabni Hanafii takka hin jiru. Baale, Arsii, Harar, Siirkaa, Darraa naannoo jedhamu kana keessa dura madhaba kanas seene 556 أو 656 هجري naannoo kana biyya Yaman irraa ulamaan dhufuu jalqabe. Waan daliila itti arganne malee kanaan dura hin jiru jechuu miti. Waggaa 900 dura jecha. Warra Imaamu Nawawii irratti biyya Dimashqii dhaqee qara'ee kitaaba harkaan barreeffatee dhufe jira. Kitaabni isaan barreessan sun makhtuuxni ammallee jiru biyya Dawwee. Warra Xaafiz Ibn Hajar faa wajjin kitaaba allafaa ture. Xaafiz Zayla'ii faa wajjin asitti baratee achitti barsiisa jira akka الشيخ الإمام عبد الله بن يوسف الزيلعي فا asii ka'anii biyya Misraa deemanii achitti baratanii hin arganne, kitaaba seenaa keessatti barsiisanii malee kitaaba allafan, Nasburraayaa fi Takhriij Ahadiith al-Hidaayaa fa'a allafan. Warra Xaafiz Sakhaawii fa'a, Ibn Hajar al-Asqalaanii fa'a, Zahabii fa'a wajjiin hadiisa xaala'anii ijaazaa walirraa fuudhantu jira. Zamana sanirraa qabe. Duba qorannoo kiyya keessatti ulamaan biyya kanaa sadii qooddama. Tokko warra Arabootuma tahee baqatee sababaa lolaatiin, sababaa garaagaraatiin bahara kana ce'ee gara biyya keenya kana dhufee faca'e. Jarri kun hedduu, nama hedduutu jira. Baxsii koo keessatti barreessa jira irra guddinsa isaanii. Baxsii insha Allah fuuldura xabba'amuuf deemu, warri kitaaba dubbistan satarawnahu. Achas dhufanii warra biyyaatiin waliin makamanii irraa fuudhanii ijoollee horatanii nuuma ta'ee ilmaan isaanii yookaan immoo namni sanyii isaaniitti lakkaa'atu isin keessaa amman dhabamne jira. Tokko kana. Tokko immoo warra asii baqatee biyya alaa deemu yookaan immoo sababaa garaa garaatiin harka namaa bu'ee achitti immoo hafziin isaa midhagee culamaa ta'ee zamana taabi'ootarraa jalqaba, Axaa ibn Abi Rabaah faa jira. Zamanuma saxaabatti yoo duuba deebine Bilaal ibn Rabaah faa jira. Saxaabaa 400 kan hundeen isaanii Sharqi Afriiqiyaa kana ta'een argadhee jira. Allahu Akbar. Oduu tana takkaan dhageenyese. Nama lamaan sadi lakkooyne. Gara 400. أكثر الأجناس البشرية حول رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الصحابة، بعد العرب، ummata kana. Kuni tokko warri asii baqatee yookaan immoo ilmiif jecha deemee yookaan immoo hajjii fi umraa geggeessuuf deemee achumatti hafe lakkoofsan qabu. Warra durii isiniin himu, warruma dhiyoo kana jiru ilmi irratti mu'allafaata hedduu barreesse, caalam qaraasisee, caalam irratti maqaan isaanii beekamu kan nutuun beeyne jira, keessuma keessaa beeyna malee. Warra dhiyoo kana ture keessaa masalan Doktor Abdushakuur Muhammad Amaan Al-Aruusi kaasuu dandeenya. Doktorri kun biyya Sacuudii keessatti ثاني رسالة ماجستير في المملكة العربية السعودية. Eeguma jaamicaan biyya Sacuudii keessatti dhaabatte namni maajisteera fudhatu lammaffaan isaa. Nama tokko malee dura aanan jiru. Jaamicaa Umm Quraatti umurii isaanii barsiisanii kitaaba allafaatee jiraatanii Masjid al-Haraam keessatti fatwaa kennaa turan. Sheekh Muhammad Ali Adam, kunoo Sheekh Aliin amma kaasaa turani. Kitaabni isaan allafan mujallada 100tti dhiyaata. Mujalladuma. Sharhii Saxiix Muslim mujallada 40 meeqa? Muqaddimaa wajjin 7, 47. Namni kitaaba hammana balleesse yeroo barreesse yeroo ammaa kana keessa nama hin jiru. Nama tokko ta'e yoo guruppii mujammaciin ta'e malee kitaaba tokko Nasa'iin 20, Saxiix Muslimiin 47, Ibnu Maajaa sharraxuu jalqabanii, Tirmidii sharraxuu jalqabanii. Kun gaa waa'ee ilmii keessa deemnee yoo odeessine, achi taa'anii umrii isaanii caalam Masjid al-Haraam keessa taa'anii isaan irraa barate. Adii jira, gurraacha jira, Eeshiyaa jira, Afrikaa jira, Awurooppaa jira. Inni gattaa'ee tokko dhangalaasa. Ulamaa akkanaa qabna. Akka Sharqii Afrikiyaatti immoo ulamaa'ii gara Keeniyaa dhufee biyya barsiisee, Islaamummaa babal'isee dalagaa guddaa hojjete Sheekh Aliin sinii himaa turani. Anillee baay'ee isaan durarra beeka, warra waliin tura waan ta'eef. Gara Sumaalee yoo deemne, afaanuma Sumaalee kanaa'u qubee ittiin barreessu kan lafa kaa'e Sheekh Muhammad Rashaad Abdullahi Faara jedhama. Jaamicaa keessatti, jaamicaa Sumaalee keessatti waluma keenya barsiisa ture. Kitaaba meeqatam afaan Oromootiin allafan, afaan Arabiitiin, afaan Sumaaleetiin sagantaa meeqatam televiziyoona irratti, viidiyoo irratti gaggeessaa ture jarri kun. Achitti rakkachuun keenya sun ummata ollaa kana maslahaa taate. Beektan, "مصائب قوم عند قوم فوائد" jedha warri Arab. Isaaniin galatooma haa jennu malee, akka seenaatti yoo laalle immoo galatoomaa jedhamullee qabna jechuudha. Tanallee hin daganne. Maaliif? Islaamummaa tana, ilmii tana warri qabatee deeme isaan. Awurooppaa yoo deemtan, Noorwee deemetan sheeka tokko arge, hin beektan na fakkaata, Sheekh Muhammad Areedo. Ummata achi qubatu kan ofi qabanii qaraa'isan, diinaa barsiisan, abbaatti ta'an. South Afrikaa deemnaan akkas ummata ofi qabee warra qaraa'isu, warra barsiisu, hiriyootuma keenya mashaayikh argan. Yoo Amriikaa deemtan, ijoollota si barate yoo kun achitti jijjiiru jira. Wanni kun waan nama gammachiisu, waan nama boonsisu, yoo boonuun halaal taate gasee kan ittiin gammadu jechuu kooti malee kibriyaa miti. Garuu immoo amma wanni kun itti fufuutti jira moo dhaabachuu jira moo maalii kakaaseen ture? Maaliifni sun magaalaa yookaan masaraa isaanii keessatti jaamicaa dhaaban Abbaan Jifaarfaan, 60 مشيخة إدارية في مدينة Jimma. Ulamaa biyya keessa jirtu bakkuma jirtu waamanii, lafatti kennanii, kaadima kennanii fi fuusisanii, qaraa isaa barsiisa jedhanii ofi qaban. Biyya keessatti illee yoo dhugaa dubbanne, ulamaa Itoophiyaan qabdu keessaa 70% fi 60% ummatuma afaan kana dubbatu kana keessa. Nuti of hin beeynu, waan hin taane nutti himan. Abbaan seenaa, abbaan ilmii, abbaan da'waa jara kana. Afaan Oromoo kanaa isaan todiisanii qubee afaan Oromoo Sheekh Muhammad Sheekh Bakrii Sabaloo kayan qabuula argachuu dinnaan, darasaan isaanii Sheekh Muhammad Rashaad qubee biraa kayanii, kunoo amma ittiin barraa'uu jira, ittiin dubbatamuu jira, yuunivarsiitii keessatti researchiin ittiin godhamuu jira. نحن الأب, qubee kanaafillee nuti abbaadha jechuu dandeenya. Waan qabnu kanallee ittiin gammaduu qabna. Waan dhabnellee immoo deeffachuu qabna. Fuulduratti immoo kanarra caalaa olloonni keenya nu simatanii abshiraa nun jedhan sun, gaafa rakkanne kottaa jedhe sun, amma immoo kunoo hangafa taanee quxisummaan deebi'uu jirra, haqa isinirraa qabnaa jedhanii waajiba ceekurra nu kaa'u jira. Egaa waa'ee seenaa kana yoo dubbanne akka malee bal'aadha. Gaafa mamlakaan Islaamaa nu harka jirtu, magaalonni Islaamaa biyya ilmii turte, Hararfaan, Dakarfaan, Awsaan, gara Wallootti illee yoo deemtan, warri mamlakaa Islaamaa dhabe sheekotuma Muhammad ibnu Ali ibnu Godaana ibnu Baabbo jedhama. Warri mamlakaa Islaamaa dhaabe. Ulamaan gurguddoon akka Jamaaluddin Il'aanni illee, Jamaaluddin Ibn Roobsoo, isinuma nuuma. Olillee deemtan, gadillee gootan, bitattillee mirgattillee, jarri kun ashaaraa qabu, aasaar qabu, mu'allafaat qabu. Sheekh Muhammad Amin Karroo dagattani ka tafsiira mujallada 33 barreesse, ka Ibnu Maajah mujallada 26n sharrahe. Aasaar ulamaa kana biyya teenya irratti hin gabaabbatu. Biyya Arab deemanii Arab qaraasisan. Arab afaan Arab dubbata malee ilmii maal qaba? Nama alaa dhufe kanaaf barsiisa. Gattaa'ee irraa barata. Seenaa isaanii barreessa. Ittiin boona, shee abaluutti hin qara'e jedha. Ana min talaamidati Sheekh Muhammad fulaan. Namni seenaa bareedduu akkanaa qabu, abbootii akkanaa qabu, laafuun irraan bareedu beeka. Seenaa san tiisuu qabna, ofirratti eeguu qabna. Ammallee ulamaa, ammallee gaaruma. Baadiyyaa keessa yoo deemne, mashaayikni darasaa dhibbaatamaan lakkaawamu, yoo kumaatamaan hin jenne jecha, kan qabu biyyuma keenya kana. Garuu qaqallatte, da'waan biraallee ganda keenya keessa kaatu jirti, yaa'u jirti. Warri booji'amallee numa jira. Kana cal jennee ilaaluun hin ta'u. Haaromsiisuu nu barbaada. Akkamitti haaromsi? Yaa shabaab, ulamaa'atti dhiyaadha. Ulamaa irraa baradha, dhaggeeffadha, qara'a. Yaa ulamaa, olumaa gad deemu miti, gad taa'ati qaraa isaa akka sheekootii keessanii, akka abbootii keessanii. Muftii Daawud في القرن السابع عشر الميلادي biyya Itoophiyaa irraa ka'anii Yaman deemanii waggaa 15 asitti caalima ta'anii ba'an. Achitti immoo ulamaa biyya saniitii wajjin gad ta'anii culuuma hunda baratanii, kitaaba gaala torbaan fe'ame harkaan barreessanii fidanii dhufan. Ka markabarra ta'anii barreessantu jira. Kan biyya Awsaa ta'anii barreessantu jira. Akkasitti ilmii tana fidan. Hoggaa barsiisan ammoo mindaan kaffalamee fi jiruun itti tolee abshiraa jedhamanii otoo hin taane, rakkatanii, miidhamanii, baadiyyaatti galanii, qotee bulaa kanaa wajjin jiruu inni jiru jiraatanii, rakkoo inni keessa jiru wajjin jiraataniiti akkasitti barsiisan. Silaa ilmiin asin geessu ilmii miti, laa ilaaha illallahu matan qiblumatti garagallee salaatuu tana fadlii Rabbiitiin booda fadlii jara kanaatiin arganne. Ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimislihim idaa jama'atnaa yaa jariirul majaami'u. Akkana waan ta'eef, seenaa hoggaa 1400 wahii daqiiqaa 40 fi 30 keessa dubbachuun hin taatu. Kanaafuu homan yaadadhen dubbachuu jira. Wanni hin dhiise hedduudha. Sagantaa akkanaarraa hamilee namaa kakaasuu, wama yaadachiisu malee ilma taariikh odeessuu miti kan irraa barbaadamu. Kanaafuu kanarraa hin dheeressu. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Namni maalummaa ifii hin beekne bakka itti deemuu fi akka itti deemullee hin beeku jedha. Guyyaa tokko Ahmaddiin Jabal taariika ifii irraanfachuu hin qabnu jechuu irratti. Haasawaa nu godhaniiti biyya tana keessatti, biyya Itoophiyaa san keessatti hayya keenya dubbatamuu qabaa waan jiru irratti national dialogue waan jaaltakkaa deemu jira, marii biyyoolessaa irratti. Isin warri Harargee jeetiin ilaalee nama lama sadii ni jirtanii, Malikan Baraa ni beektanii hin jedhu. Takkaa dhageessanii Malikan Baraa? Hin dhageenyee miti. Malikan Baraa jechuun nama gabra tahee bitamee Indiyaa dhaqee waraana tahee achirraan dabree biyya Indiyaa bulchuu ture. Nama Harargee warra karaa Maayaa kana jedhan. Ani takkaan dhageenye, hoggaan dhaqee Google seenee Malikan Baraa jedhu, Google ni beeka, ani hin beeku. Kanaaf waan fi beekuun hedduu barbaachisaadha. Insha Allah ulamaawwan keenya nu keessa turanii waan akka nuti taaneef nu yaadachiisuu kana, insha Allah Rabbi umrii nu keessatti haa dheeressu. Itti aansuudhaan sheeka keenya Sheekh Abdul Aziz Yusuf, Jaamiyaa Madiinaatirraa warra beeku, warra biyya teenya keessatti haalli yeroo isaan mijaa'uu diduudhaan biyya ollaatitti as dabranii hawaasa islaamaa hedduu tajaajilaa turan. Harka isaaniitti warri keenya kan hangaftoonni keenya hedduun islaamaa turan, juhudii hedduu godhaa turan. Sagantaa kanallee yeroo ijoolleen gaaddisa islaamaa itti ifaajjee itti baraattee olii gad fiigaa jirtu, kara deemtu wallaaltee, abshiraa jee bira dhaabbatee, barnoota isaanii dhiisanii, hojii isaanii dhiisanii, Naayiroobii ijoollee keessa ta'anii kallattii qabsiisanii sadarkaa kanaan nu gahan. Kalimaa gabaabtuu sheeka keenya Sheekh Abdulaziz Yusuf Yaqannaa gama waltajjii kanaan dhiyaatan فليتفضل مشكورا ومأجورا. Sheekh Abdulaziz jechuun Harargee Bahaa Maddisa dhalatanii beekadha. Maddisa warra Haarramillee jalaa kana. Achi nama Eertiraas turan, Sacuudiis turan, ispoortanyaa jabaa turan, insha Allah gama isaa isin dabarsa. الله يبارك فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. Faayidaa guddoo dhageettiin duraan hin beekne dhagayu as dhufnee gammachuu guddoo garte, faayidaa guddoo argate. Ta duraatti fuulummaan kunuu wal arguun gammachuu. Warri gartee Kiiniyaa keessa jiranillee gosti hundinuu dhuftee as argamu gammachuu gurguddaa. An duba waan isinii himu, ani gaafaan ani Madhisaa bahe 1962 Dirridaawaa dhufe. Namni gaafa duraa baadiyyaa waqtiin an dhufe san dhufa akka nama hajjii dhaqe. Yoo gartee Addis Ababa ol baate, gaafa san Addis Ababaa dheeyte, ganda Jaanooy dhaqe jedhanii, hoggaa dhufte horii sii qalan. Horii qalan gaafa san. Achi ol bahuun khatara gurguddaa. Duuba san keessaa Rabbi nu baasee har'aan kana nutuu abbaa taane. Akkama gartee muftii keenyaa har'aan kana dubbata. Afaan amma kana bilisummaa argatee walalootti baasanii ulamaan afaan kanaan dubbatu. Gaafa gartee qubee baasanii achi dhufan, sheekni tokko Bukaarii Muslima obbaase. Inni duba ol dhufe qubee tanaan deema. Waggaa kana duba ni barbaadan, halkanii guyyaa barbaadan. Barbaadanii barbaadanii innillee baadiyyaa keessa jalaa bade. Inni warra Faaraminneetti ol maal jennaan gara hirnaa gadi kana. Warra achii baroota inni barootaadha. Akkas ture. Kanaafuu duba akkuma ammaan kana Umar nuun jedhe, waan fi wallaaluun guddoo hamtu. Ziyaad Barreen 1975 biyya Misraa dhaqee Jamaal Abdul Naasiriin waan je'een, nuti Soomaaleen Muslima malee Islaamummaa hin qabnuu jeen. Kanaafuu duuba ulamaa Azhar nuu kanni akka Islaamummaa nu naqanii jedhe, nuti Muslimuma malee Islaamummaa hin qabnu jeen. Kanaafuu duuba Ziyaad Barree Jamaal Abdul Naasir waan je'een, gosa tan feetaa jeen, nuti gosa 150tu Azharii qara'u jira alama kanarraa. Gosa Oromoo feenaa jeen. Maal jennaan, warra kanaan wal fakkaanna, xabi'attillee wal dhageenya, Oromoo nuu kannii jeen. Maraba jeen. Jaami'a Azhar, ra'iisa jaami'a Azharitti himee, nama Oromoo Ziyaad Barreef kannii jeen. Achirra nam torba kanneef. Achi dura Soomaaleen warra gartee gaalatiif hoggaa roobni roobe aannan gaalaa quufee, lafa qotatee, biyya ofirra dachaasee, roobni itti rooba, achi keessatti ni oowwaaf hiraaf akka gaariitti. Warra akkasii tole, waan biraan qaban. San duba ammaan tana Ziyaad Barreen fudhatee nam torba, Mufti Saalii faa, Mufti Amaan faa, warra kan nam torba fudhatee, ummata Oromoo achirratti diin Islaamaa Soomalee seene. Kiiniyaa tana gakkootti, Kiiniyaa tana namni ra'iisni gaafa duraa Kinyaataan 1978 du'e gartee. Waggaa inni du'e 1978, 79, 78 Sheekh Muhammad Awwali dhufe. Jaami'a Muhammad bin Saud irraa takarruu jedhe. Sheekh Muhammad Awwaliin warra Raayyaati, Oromoo Raayyaati. Achirraa dhufee nasiibni isaa gaarii isaa geesse. Namni gartee Soomaalee, xabi'aa Soomaaleetti Soomaalee wajji jiraate Sheekh Muhammad Awwal malee hin jiru. Namni ilmii hadiisaa bismilla jedhee gaarii isaa naqe Sheekh Muhammad Awwal. Achirraa deebi'ee amata hagam barsiisee, ulamaa gurguddoo kan hunda achirraa takarruja ta'e. Eegas duba inni Madiinatti deebi'ee, Madiinatti Almahd Alcaalii seenee maajisteera qara'uu seene. San booda duba ulamummaan gartee Soomaalee kan maantana as jiru kun hundinuu namni isaan irraa baratan nama Oromooti. Duba Oromoon alhamdulillaahi ammallee gaaf tokko nam tokko maal naan jee, isin Oromoon Quraana keessatti isin dubbatee naan jee beeyta. Quraanni isin dubbatee jennaan, eenu dubbateen jeen, akkami isin dubbate, maa ayata san akkanni naan jee, sittiin kan nani fudhatta niin fudhadha. Irama dhaati al-imaad, irama Oromoo jechuun jeen dhageessee, ee dhuga waan tanaan jee. Sababu lugaan Arabaa hoggaa gartee damma, kasraa, fataa tana jijjiirte, maanaa biraa dabranni, maanaa biraa seena. Akkasiin jeen, akkasi fudhate dhageessani. Maaliifin akkas jee? Dhuguma dubbiin tun harallaa jaan biyya teenyatti harallaan dhedheertuu akka biraati, akkanaa miti. Masgida isaanii ammallee kun bahu jirame lafa keessa irama dhaata al-imaadii isinii qabadhaa, akkanaa miti. Kanaafuu duuba dhuguma sheekni keenya istoorii akka malee nuu hime. Rabbiin haa waffaqu. Namni as dhaabbate hundaa'u dhugumatti gartee waan mataa nu seen, waan gartee hamaasaa nuu daru, waan san nutti himan gartee. Ani gartee gaafa 1962 madhisaa ka'ee Diridawa dhufe, abrijoolleen qubadhe, warra keenya achi jira. Achirraa duba 1964 Addis Ababaa dhufe, ganda Jaanoo dhufe. Anuma nama guddaa miti. Achirraa deemee 1964 Asmaraa dhaqe. Asmara baradhee, achumaan duba ammallee maal ganda Arabaa seene. Gaafa san gartee achi seene. 1972 an Suudii seene, umriin amata 16. Kanaafuu duba ani alhamdulillaahi biyya hedduullee deemee, nama kanallee hedduu ka aalamaa kan arke, Israa'ilii wajjillee hojjedhe. Israa'ilii wajjin hojjedhe. Arabaa wajjin hojjedhe. Gurraacha wajjin hojjedhe. Namnummaan duniyaa tanarraa ati wajji hojjettu warra Hadramootii fi Itaaliyaa, warra kan firraa darbe. Warra lameen kana wajji yoo hojjette gartee nama taate. Kanaafuu duba insha Allahu ta'ala ummanni Oromoo amma laal, wallaahi gaaf tokko otobis ol seenee nam tokko afaan keenya kanaan dubbate. Waggaa inni dubbate otobis hundinuu min ilaali, min ilaali, min ilaali. Shuf, qaanyii afaan kun qaanyii ture. Otobis keessa dubbachuu, bakkuma takka dubbachuu ni qaanfatan, ni ceeran akka booranni ba'an. Kanaafuu duba har'a bilisummaan guddoon guddoon Oromoon qaba. Afaan kana yaa bilisaa. Kanaafuu duba alhamdulillaahi nuti gaafa Madiinaa turrellee. Gosa hunda yaamnee waan Eritiriyaan tahin akka gaarii deemu ture. Sababa keenya Quraanni seenu, sababa keenyatti kitaabni madarasaa seenu. Kana duba yoo namni wal qabate walitti baha. Amma ta'akhiraati, insha Allah, sitti illee dheeressa. Sheekh Umar, Rabbiin gartee, insha Allahu ta'ala, kaa'ima keenya kana ka Rabbiin gartee yaani faqii tolchee fi akkana waan kana nu garsiise. Wallahi har'a nin boo'e. Garteen namni ogguma sadii boo'e: waggaa haadha garaa ba'u ni boo'e, waggaa musiibaan itti buute ni boo'e, akkanaami, waggaa gammadullee ni boo'e. Ajaa'iba! Kanaafuu har'a guddoo nu gammachiisanii, gammachuun tajaajilaan furdos Rabbi isin haa kennu. Sheekha gartee Amiin Ibroo gartee maqaan itti baase, yoo inni gartee kana ruksaan haa kennu taate, طبيب أحوال الشخصية جين، طبيب أحوال الشخصية جين. الله أكبر. Akkasii Sheekh Abdusalaam illee garteetti hedduun dhagee waan yaani muhaadaraa isaaniiti, isallee gartee maqaatti baase, السهم المقصود jeen isallee. Sheekh Ali Jimmaallee gartee يا ابن بطوطة jeen gaafa inni Ameerikaa dhufeen. Akkasii duba isin hundinuu maqaa qabdanii, Rabbi maqaa isinii kanne, Rabbiin isin haa jiraachisu. Isin gurguddaa keenya kana Rabbi mallee gartee ziyaadaa isinii kanne, Rabbi fikirarra isinii kanne, akka ummata kana qaceelchite Rabbi isinii haa kannu. Umri dheertuu Rabbi isinii haa kannu. Wanumaan isin hojjettan waan kheyrii malee Rabbi isin hojjechiisin. Kaa'ima keenyallee Rabbi haa jiraachisu. Ummata Booranaa kanallee kan isin boo'ee jiru kana amata 40n keessa taa'e, ulama qaban, ammaan tana markaza qaban, waayyuu qaban, wanni irraan akkasan jiru, laakiin fuula keessan arkuu fedhan. Nama lamaa sadiillee taatu achi ergaa fi waa hundaa isaantu fudhata. Karaan kunillee gartee isfaaltiidha, 314 kiiloomeetiraadha. Warra kanallee ilaala, akka gartee waan isaan isinirra kaayan kana boru Rabbitti isin hin banne garte. بارك الله فيكم فجزاكم الله خيرا، قواكم الله في الدنيا. شيخ السجاري. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. والله mana kana guutuu odoo maayikii itti kanne hikmuma wayii keessaa baatu, hikma wayii keessaa baatu. Maasha Allah. Sagantaan isaa dhagaa, insha Allah. Kalee sheekni keenya Sheekh Amiin Ibro warra North Ameerikaadhaa baallii harka kaayanii, baallii harka kaayan. Sheekh Abdulhafiizii kennee, itti aanee Sheekh Hasanu kennee, baallii fuudhee gaa jarreen Abdulhafiizumaan gama waltajjii afeerradhaa. Sheekh Abdulhafiiz, Sheekh Hassan gama waltajjii kennaa dhufu, insha Allah. Barakallahu fiikum. Obboleeyyan keenya, sagantaa akkana bareeddu hawaasni keenya bakka adda addaatirraa nu wajji hirmaatee sagantaa kana nu wajjin milkeessee, ambaasaadaroota gaaddisa Islaamaa Awustiraaliyaa keessa kan argaman, Kanaadaa keessa kan argaman, Ameerikaa keessa kan argaman, تحية لكم jaan, insha Allah. Bakka jiranitti warra akka Amiir faa, Jaafar faa, Abdulatif faa, Iske, Ahmad Nur, Ibn Abbas, تحية لهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaamtaa warra Kanaadaa kan akkamiin laafittan ammoo warri isin fudhachuufuu taa'u nuyi isaa irra guddaan keessan kanaadhuma eeggachaa jirtaniimi kan isin simachuu taa'u isaanumaami. Salaamtaa tiyya maa laafiftare? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tana tabeeynu laa isin dura jirra. Warri Kanaadaadha akka Kanaadaatti isin dura jirra. Abshira, hin keessummattaniisi, markazaas jajjaarree jirra. Nuti warri isin dura dabree jiru cilee taanee gubannee waadamnee markaza jajjaarree jirra jechuudha. Takbiir! Markazni sun ka jaaraa jirruuf eenyuuf? Isinii kanaaf jaaraa jirra jechuudha. Warra achii qofa osoo hin ta'in isinii kanaaf qopheessaa jirra. Lammiin teenya hogguunii fi dhuftee akka lafa qubannee, akka hin koyisummoonne, akka hin golommanne, akka mana isaanii akka dhufanitti akka gammadanii ol seenan jennee isinii qopheessine. Mee takbiirtaa himaa jedhu. Saniifuu insha Allahu ta'ala akka Kanaadaatti jechuun welcome isiniin jennaa jechuun insha Allahu ta'ala. Taate moo ni simattaniimi? Welcome Kanaadaa isinii jechuudhaaf nuti qophiidha. Insha Allah ammoo waan isinirraa eegamu akka obboleessa keessanitti waan isinii dhaamu, akkuma Rabbiin illee subhaanahu wa ta'ala isinii dhaamu: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Sinqeeffadhaa, irra caalaa sinqiidhaa sodaa Rabbiiti jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni sodaa Rabbiitiin ala biyya alaa san dhaqe soogidoo bishaan bu'etee dhabama du'a. Biyyi alaa nama adda addaa hin dhabne, nama jallaas hin dhabne, nama waxaniis hin dhabne. Biyyi alaa waan isiin dhabde nama qajeelaa dhabde. Warra qajeelee dhufu Rabbi isin haa taasisu. Du'a intala takka gaaf tokko Rabbi irra nu dhaabe, warra Misraati, Misra irraa dhufte. Jaarsii dura jira Edmontani, ammoo isiin gartee Kaalgaariitti gartee airportii teenya buute. Intalti hijaabaan dhufte, hijaabaan dhufte, nama qeebaluuf hin dhageechi, hijaabaan dhufte gara gartee washroomaa kana gartee ol seentee hijaaba kana ofirraa baaftee, jaarsaan dhufu jira, kara jira, jaarsee ol seenuu jira, ganaan dhufne, kofoo uffatee gad baatee, kofoo uffatee gad baate. Li'annahu gartee biyya faranjii dhufe dureen gartee abaayaan baatee beeku bareeduma taanaan dhufee jijjiiramtee gad baatee. Namni ukunii fi hijaaba babbareedaa amma uffatanii jirtan kana akka achitti ofirraa hin baafne, namni gadi gadi airportumatti ofirraa lakkisaa'u, gadi ammoo gooluma kana ofirraa lakkisaa'u. Akka akkas hin taane, akka jabaattanii imaana keessan jabaattanii bakka san hin geessan barbaannaa jechuun insha Allahu ta'ala. Rabbi hamtu Rabbi isinirraa haa qabu. Biittii Keeniyaa tun biyya yoo milkaa'uu feetee sitti milkaa'u, biyya yoo hasaaruu feetee sitti hasaartu. Warri hasaarees akkuma hasaaree jira, warri milkaa'ees akkuma milkaa'ee jira jechuudha. Warri milkaa'ee shukran li Keeniyaa jee kagartee sheekni keenya maqaa dheekan awwaatee ka dhufe kun warra milkii san firra dhagee awwa milkii saniif gartee gammachuu bireen qabu, Keeniyaa tanaa wajjin alaaqaa qabu. Amma biyya teenya biyyuma namaan na taate malee xiqqoo 2014 fi 15 keessa gartee xiqqoo gartee jaalalti Keeniyaa tun xiqqoo nurraa bobbocalamte malee, eegas booda gaasinii tolteen ma dhageenye. Gaafa san keessa baanee beeyta dureen biyya teenyarra biyya tana jaalanna ture duba. Akkanuma kanaan biyya tana warri durin jirtan isa bar fuuluma haariyaan argaa. Warri dur ni jirtan eme, mee warri dur warri jirtan mee harka qaba. Sanuma jirtani ummata keessa badda, warra haaree kanaa isinirra godhe. Mee harka gad deebisaa, mee warri haariin yoo qaba, warri gaafa nuti jiru hin jiru. Subhaanallah, takbiir! Fuula haaree kana gaa haaree Rabbi isin haa godhu. Ammoo waani gartee Keeniyaa irraa xiqqoo nu rifachiisaa waani harkaa turre, dubartiin gari gari diraama bahu, dhiirti gari gari diraamaa faa gartee waan akkanaa faa hojjannaa faa, waan gartee hin fakkaanne, waan sahuu faa. Diraamaa kana jechuun bar kijibuma kana dhugaa si fakkeessaa bar. Nama jaarsaa jaartiin ta'in faa jaarsaa jaartii jedhanii wal akka walirra kaayessanii oofsanii beeku. Haraam jechuudha. Waan akkanaa tana taafaa ani agarra jechuudha. Ammoo dhadhacha tokkootu foon balleessa jedhanii beeku. Maqaan keenyaa kun bareeda. Biyya tana isii bareedduudhaa keessaa kun nutillee isii bareedduu arguu feenu. Isii gartee hamtuu arguu feenu wallah. Biyya tana ni eeggatan warri eeggatan, mee harka ol qabu warri eeggatan. Diinii ni eeggatanii, ni barataniisi, ni baratanii, diin Rabbii ni baratanii, wal jabeeffatanii. Wal qabattani? Rabbi warra wal qabatee jannata walii seenu Rabbi isin haa taasisu. Warra wal qabatee jannata walii seenu Rabbi isin haa taasisu. Haajaa teessanis Rabbi isinii haa guutu. Haajaa teessan Rabbi isinii haa guutu. Akkuma biyya tanaatti irra guddaa warri gartee amma zamana kana bahaa jiru, warri diinitti hin maxxanin, gaafa biyya alaa bahees biyya keessa badaa jira jechuudha. Biyya keessa baduun yoo warra qamaatii bira dhaqe basementii jedhanii basementii kutabu. Basementii jechuun mana dachii jalaati. Dachii jala kuta jechuudha. Akka akkasitti hin kunne yoo ka barbaaddan taatan, nuti gartee gurmuu ha barbaannu, gurmuu diin barbaanna. Gurmuu diinni taatani. Welcome warri jennu kanaa beek. Mee du'aa isinii godhaa, gurmuu diinni taanaa warri jettan qabame. Hogguu dhuftan masjida ni beektani? Miseensa diin taatani? Allahu Akbar. Miseensa diin taatani? Miseensa laa ilaaha illallah moo? Muhammadu Rasulullah moo? Warra hijaaba uffatu moo? Warra masjida makiinaa isaanii masjida beektu moo? Aboo, Rabbi nu bira isin haa fidu. Nu bira Rabbi isin haa fidu. Welcome gartee warra isin simatu Rabbi nu haa taasisu. Warri biraatis warri nuu jedhus ni jira. Nu hundanii kan jennu jarri kun hedduudha. Akkanoo kanaa bire reefu Seeful Islaamis tanuma isaa haasa'e. Shamsuddiinis gartee harkasii ol qabu jira. Warri Awustiraaliyaatiis ammoo carraan guddaa kana keenya jirta fakkaate kanuma kanaan. Warra Kanaadaa kana. Kanaadaa keessaa Alberta jirtani. Albertaa nu bira isin haa fidu jenna. Masjidaas isinii qopheessine manuma hawwatti ol seentanii, ammoo waan isin sirqeeffattan takkaffaa sodaa Rabbi isin qeeffadha. Namni sodaa Rabbii qabaate, ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Nama Rabbii sodaa qabaatee Rabbi amri isaa hunda gartee furmaata Rabbi isaa taasisa. Lammaffaa istighfaara heddummeessa. Istighfaara namni qabaatee Rabbii subhaanahu wa ta'ala addunyaas ilmaanis jiruu bareedduu jiraachisu istighfaara keessa Rabbi kaa'e, gama Rabbii ta'e toobachuu keessa kaa'e. Ka sadaffaa duba gartee istiqaamaa diin irratti, diin keessa ka qabatan, وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. Yooni fi diin irra qabatanii diin irra teessan, bishaan bareeda isin obaafnee jiruu gaarii isin jiraachifne jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Istiqaamaa ni qabaatanii mi? Akkuma asin babbareedan kan achittis babbareedanii. Diini duniyaa Rabbi isin haa bareechu. Warra achi wal argu Rabbi nu haa taasisu. Kana booda wal harkaaneessa. Kanaatiti. Wal harkaaneessa. Wal harkaaneessa. Wal harkaaneessa. Wal harkaaneessa. Warra achi wal argu haa ogaru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Sheekh Abdulaziz gaa saamee jira. Jarri kaanis dhufee bakka buufata insha Allah. Sagantaa itti aantutti hin dabraa. Abdurrahim maal jedhanii xiqqoo qabsoo godhee dhufe bakka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jechuma lamaan jaa duraan dursee irra deebi'ee obboleessa keenya hagartee sharaa kana, mana guddaa kana sponsor nu ta'e, obboleessa keenya gartee Zakkii, akka inni kana nu bal'isa kanatti Rabbitti haa bal'isu, mee ammin jaaf. Nu gammachiise, Rabbi isaa haa gammachiisu, ammin jaaf. Du'aa'ii gartee sheekonni teenya illee ni godhanii, ammoo gartee waan uummatiyyaa inni hooqu jira jedhe gurbaan gaafa kan akkasiin hooyte. Ilmoo duraa dhukkubaa, ilmoo sana akka Rabbi naa aafiyu naa kadhadhaadhaa jedhe. Warri ol baatan hundinuu akka kadhattanii fi hin gartee dubbadhaa. Rabbi haa aafiyuuf. Rabbi haa aafiyuuf. Rabbi haa fayyisuuf. Obboleeyyan keenya warra gartee isaanii wajjin sagantaa tana, abbaan sagantaa tanaa sheekha keenya Sheekh Amiin. Abbaan sagantaa tanaa nama lamataa ni beektanii? Abbaan sagantaa tanaa kalammataa Ustaad Amiir Abdullaahi. Takbiir! Obboleessa keenya kan yeroo dhihootti asii nu biraa deemee Ameerikaa kana akkana sossoose. Takbiir! Dhageessa Musaa hoo jedhe. Si galee? Duuba akkasitti gartee Ustaad Amiin, warra isa cinaa dhaabbate, sheeka keenya Sheekh Abdulaziz Ameerikaa irraa dhufan, akkasuma ammallee gartee Sheekh Abdusalaam, Sheekh Abdulaziz ammallee Ameerikatti hafee, warri kun hedduu wajjin hafa'anii Rabbi galata isaaniif haa galchu. Qulu amiin. Hawaasa keenya kan Naayiroobii, jazaakumullahu khayran wa khayral jazaa isiniin jechuu barbaada. Warra gartee naa wajjin lafaatanii kiisha waan gartee shilingi 10 kiisha harka qabdan baaftanii sagantaa tana kana naa wajjin bareechitan hunda keessanuu Rabbiin isin haa bareechu. Waa hunda keessan kalaamana keessan Rabbi isin haa bareechu. Sanitti aansuudhaan sheeka keenya Sheekh Abdul Aziz Aysalloo irraa lafa dhufan. Sheekni keenya sagantaan tun gartee humnitti gartee sagantaa tana namni waan kana hunda gartee nu wajjin dhaabbatee akka sheekotaatti asiin nu ga'e tokko Sheekh Abdul Aziz. Mallaqa shukurinaasaa itti guute hadiisa. Rabbii galataa galchuuf. Ammallee Rabbi umrii nu keessatti haa dheeressu. Manguddoo teenyallee Rabbi nu keessatti haa dheeressu. Akkasuma ammallee sheeka keenya Sheekh Anwaar kan gartee yeroo gabaabdutti biyyarraa dhufanii, eega biyyarraa dhufan osoo gartee takkaa gadi hin taa'in sagantaa tana asiin nu wajji gahan, waa hundaanuu arrallee gartee miila isaatiin gartee taaksii fudhatee deemee sheekota keenya bakka jiranii waliin qabee akka gartee khiyaadima isaanii ta'ee as nu fide, Rabbiin umrii nu haa dheeressu. Qulu amiin. Kanatti aansuudhaan gaa sagantaa gartee nama bohaarsitu xiqqoo takka keessa buuseetiin insha Allahu ta'ala sheekat deebisa. Warri nu gargaaran hundaa'u Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jazaa Rabbii isaaniif haa deebi'u. Kan Rabbii kan arraan nu afee nagayaaf rahmanni ergamaa rahmataa diin kanaan nuuf dhufee. Galatoo keeniyaa jannaani bakkayyuu akka nam tokkotti waamicha waatte. Kanaafuu Keeniyaan guyyaa tanaa magaalaa imaanaa Madiinaa fakkaate. Addunyaa guutuurraa xayyaarri ulamaa waliin qabee gama Keeniyaa gulufee. Kanaaf har'a ifaan diin Islaam walalaaq jee Keeniyaarraan akka malee ifee jaalala diinii fi ulamaa isaatiif wali dhangala'ee ilmi namaa dhufe. Yaadaan seenaa teessan qabatama diinolaa jiftanii wayidaa gatama har'anii simaanne jenne baay'ee galatooma, har'anii simaanne jenne galatooma. Miyadanna qabsaa'ota diinii Naayiroobii kan kaale warra jiru gaafasii keessatti obsan akka maale dhiirota jajjaboo ifaa arra nuuf qabsiisan kaale. Diin barsiisuun hawaasa tajaajilaani hanga har'a gaafa tokko deemus tokko bakka bu'ee kan deemeerra hubannoof daawaan hawaasa itti fuufe hanga har'a. Lafa taanaa nu mijeesse galanni kan Rabbi guddaa ulamaaf daa'ina hawaasaa kan biyyoota adda addaa galatoomaa hojii daawwaa tana keessaa qooda qabda. Guyyaa tokkummaa kan. Seenaa ifaa adii duniyaa guuturraa waliin dhufee hundi milkii fi rahmanni arrabuu eegani. Waa hundumaa duraa galanni kan Rabbi sin daagannee shukran sin jechuudhaaf dhumne Keeniyaa Nairoobii. Galatoom Nairoobii ni yaadanna seenaa teessan qabatama dinnudhaa jiftaanii wahida gatama arranii simanne jenne baay'ee galatooma arranii simanne jenne galatooma. Alhamdulillah galanni jalqabaaban Rabbi gudda akka nam tokkotti seenaa qabdan seenaa adda adda kallattii isaatiin namaayyuu waan danda'uun baay'ee qooda. Isa madda diin Islaamaa ummatootaaf baasan kaale isa qaacee ifa diinii hawaasaaf qabsiisan kaale kan hawaasni arra diini Islaamaa isaa irra dhaale. Jala keessan ilmi namaa tokko hin beeku Rabbi maale ga'een keessan alam guddaa galatooma akka maale nu barbaachiftan bu'aan keessan ni beeknaa waa wallaalle. Guyyaa tokkummaa kan seenaa ifaa adii duniyaa guuturraa waliin dhufee hundi milkii fi rahmanni arrabuu eegati. Waa hundumaa duraa galanni kan Rabbi sin daagannee shukran sin jechuudhaaf dhufne Keeniyaa Nairoobii. Galatoom Nairoobii ni yaadanna seenaa teessan qabatama dinnudhaa jiftaanii wahida gatama arranii simanne jenne baay'ee galatooma arranii simanne jenne galatooma. Galatooma obboleewwan Ameerikaa, galatooma yaa obboleewwan Afrikaa, galatooma nuuf obboleewwan Eeshiyaa, galatooma obbolaa Awustiraaliyaa, galatooma obboleewwan kan Keeniyaa, galatooma, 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 galatooma. Allahu Akbar. Galatooma, galatooma, galatooma. ما شاء الله، بارك الله فيكم. Wallahi gaa sagantaan bareedduudha insha Allah. Itti fufaa jirra. Itti aansuudhaan baallii Ameerikaa kan fudhate kaleessa jechuudha.